Lagu gisee ijaarsaa jira fuutee magartee hammaama gisee lagu ta'e fa'aa suuta keenya cabsateeti. Hammaama dhaqee achitti keenya liqimsee dhufee ijaarsaa jira. Ati eenyu akka si garaasise kan nuti. Garaa kiyyaa argee rabbi sumaanaaf kenne. Hedduu si jaaladha way kennaa koo jaalallee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunni hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu jirra alhamdulillahi. Isinis baga jiraattan gaa isiniin jecha akkuma beektan har'aan tana Aarif maal qabatee dhufe jechuun keessan gaa waan hafe hin qabne. Har'aan tana waan ajaa'ibaatiin qabadhe isin dhufe. Maal wanni ajaa'ibaa akkuma isin beektan gaa ayyaan dheengadda garaa dhiibdee viidiyoo isin martee turte sa. Saniifuu ammoo ani gaa dhugaadha ilmoo namni hin jaalanne hin jiru. Ilmoo ishiin garaa qabaachuutti hedduun gammadee ture. Garuu ammoo waan na yaachise takkaatu jira. Maali wanni na yaachise? Yoo jettan namni garaa qabu gaa amala adda addaa baay'eetu irra dhufa gaa. Akkuma isin beektan nutis gaa maatii wajjin dhalannees geenye. Akkasumatti hiriyoota keenya saahiboota keenya gaa maatitolleen isaanii waan adda addaa waan irratti argamu gizee mana isaanii deemnu waan agarree jirruuf garuu ayyaan irratti ani waan takka illee ilaallaan tanaa hin agarre. Kanaafuu ammoo gaafii ajaa'ibaa ayyaaniif dhiyeessee fi ayyaan isaa akkamii garaan kee kun dhugummoo maal jeetiin dhiyeessaa fi garuu maal akka isin jettu walumaan hubannaa ammaaf ammoo isin ganda ollaadhaa jirti ani yaadni kun osumaan taa'u jiruuti. Isii viidiyoo isii ugu takka illee utuu hin gahin teenye fiidee haatee waan akka nitu fiidee haatee waa qopheessitu fiidee mana kana utuu hin gahin teenye waliin ilaaleeti laa miyyoon tun garaan qabdu jee qalbiin kiyya qirneessu jirti garuu ammoo sila akka gara akka ammaan tanatti gara fuutee dhaltu ni barbaade leeshiif. Awwal marraa duraatiif mucaa isin dhaltu saahiba godhadheetii wajjin deema yoo intala taate illee isiinis saahiba godhattee hojii deemti. Kanaafuu ammoo ani akka wal dhufneen akka isin jaltee dhaltu waan hin barbaaduuf jecha. Ammaan tana gaafii tanaan dhiyeessaa fi garuu maal akka ayyaan jettu ani gaa kaameeraa garuu ni dho'isa. Maaliif yoon kaameeraa dho'ise gaa waan dhugaa yoon kaameeraa dhiisee waan dhugaa waan isin natti himneef jecha kaameeraa dho'iseetiin isii keessaa baasaa. Kanaafuu ammoo walitti ni jirti moo hin jirtu waan akka hubattan ta'a. Kanaafuu turtii gaariin isin jira. Akka nagaa hordoftoota kiyyaa kaameeraa dho'ifadheetiin jira gaa keetiin akkuma isin dhageessanittiin gabbii ayyaayyamaa. Ayyuu? Ayyaan? Hadi biraz daha istimali belediyesi koy. Fardi jira maaliif namoonni? Wallah maal teessisa? Maal oduu wallah bira kana bira koo bara. Biran teessu. Kif sila? Akkam gaacha. Nagaa fayyaadha? Jirta? Yaa bakka fudhu. Tolfadde kana caalaa akkamitti akkan tolfadde. Tolfadde? Amma tolfattee taa'u jirta? Wallahi. Akkam isaan nagaa fila? Nagii qabaachuu fi yana jirtu laata. Akkana dirdir jettee fiidaa mi'a. Alhamdulillah. Saayyaa wayitu na dhibe qoy. Ati tumsa garaa qabda qoy. Anuma. Hin qabu. Yaa silaa garaa qabaatte akkana dirdir jettee fiidu hin jaar. Maali garaan dirdir jechuun amala warga jechuudha. Wallahi. Dhugaadha namni ni beektaa ayyaan ilmoo namni gisee garaa qabu hanga duraa kana ni macanaayee dadhabaa taasi jedhee. Ati garuu immoo yeroo akkaan si fuudhee fi amma gidduutti jijjiiramsa tokko fadhallee sirriitti ni agarsiisa. Akkanaan garuu garaan qaba naa jette. Narraa arguu barbaadaalee jijjiirama. Sirriitti arguu barbaada darbee hin jaarti yaadne. Akkaan ani maaliif si gaafadhe malee waan biraatii miti. Akkaan ani si kunuunsu agartee miti akkaan si hin erganne akkaan waan takka illee si hin jenneefin kana gaafii si dhiyeesse malee fiigichaa fi olii gadi qoonqoo deemtee gootee maali maatii keenyaas ta'ee ijoollee saahiboota keenyaa obboleeyyan keenya hedduu jira miti. Dubartoonni isaanii gaafa gara fuudhan sirraa hunkaan. Ati maaliif akkana fiigde garuu? Hin qabdu garaa. Laa wallahi saniif miti jechuun namni hundi aslaan tokko miti sii galee. Namni hundi walatta ammas ani beeku gaa akka jiran gisee hin dhagoona waan. Maatii afaarra gisee hin dhabu. Namni akkas jechuun dhabe. Namni hundi tokko miti. Ilmummaan dhalantu agartee miti wallabdii fa'aa waan jedhamu jira. Ilmoon takka takka ta nama jajjabeessitu jira. Ilmoon takka takka ta silaafistu jira. Akkasi. Dhageeffadhu ayyaan. Ati garuu prank na godhu jirta osoo dhugaan garaa qabsila. Dhugaan garaa qabdaa. Maaliif gaaffii akkanaa na gaafachuu si barbaachise hin beektu ati yoon kun jaarsa fayyaa miti. Jaarsa keeti egaa. Ani nin beekaa garuu ammoo adeemsa qaama keetiitii fi adeemsa keetii irratti gizee ilaalu ilmoon agarree garuu dhiiruu biyyoon tun bara dubbiinatu jira. Ilmoo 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 asirraan na agaruu qabdaa ree ilmoo na agarree. Ilmoon agarree ilmoon gaa duba dadhabina sirratti na agarree waan takka illee prank garuu ati garuu wala ta'uu qabdu. Waliin gidda fittees waliin giiratu maqaa keetirraa. Ilmoo ammas namarraa faasa fuudheeti mincaan namaa fuudhee si fidee ani prank si godha. Faasni kana waan sun ta'a giirota kee. Koo jaarsa kiyyaa baratiin kun yoo xiqqaate illee akkamittiin faasa namarraa fuudhee si fidattee. Prank mi waan fedheefu. Har'a si sobee har'a jalqaba si sobee boru akkamittiin dhugaa sitti. Tuba prank na gootee mi beeyaa? Laa wallahi prank miti dhuguma. Wallahi dhugaa. Ani biyyoon tun prank na goote jee hirriiba duba hirriiba dhabeetiin jiraati. Okay, hayyii garaa qabadhu mee haa taatu ayyaan. Ani kan hundi waan isin jeef yoo dhugaan ilmoon tun jiraatte siin shallamuu deeman. Surprise ajaa'ibaa maxaama si godha jeeti. Yaani haflaan si godha jechuu barbaaddeeti. Ee haflallee taatu haflallee dadhabu garuu surprise ajaa'ibaa si qopheessa. Okkootu bareema kun waan qallaalii bar garaa gabaachuu yoo shakkii qabaatte manaaf waan geessira. Yalla manaa kama deemna. Si geessuun dirqama garuu irratti. Rakkoon qabu. Maaliif yoo jette dhaga'i dubartiin takka takkaffaa amaloota nyaataa agartee miti waan akka shunkurtaa cicciruu fi waa godhuu kan agartee miti ni jibbitiin. Lammaffaa shurufkaa jaarsaa faanii fi isaanii taan ammoo jaarsumaa walitti ariitiu. Asi fadhuu na eegalee. Ati ammoo laa jijjiirama kee takka Si galee ani jijjiirama takka sirriitti na galeeti. Akkuma gaafa turuu wal dubnee agartee jaaltii keetis sanuma. Jechuun Adeemsi keetillee sanuma. Deemsi keetis sanuma. Na anuma wajji qonqos numa goota anuma wajji nyaata. Guyyaa takka qonqoon jibbettee haa illee jennee naratti illee. Mana kanatti illee jibbitee illee qonqoon. Dirqama akkaan sirraa eegisu barbaadda ree. Yoo akkas hin jenneeni. Qonqoon jibbitee illee oqgitee illee guyyaa takka illee ni garatti illee kan kaane qonqoodha. Namni silaa waan akkanaa na fe'isaa diimarraan ture kuduraa baaree naa fe'ata. Surprise ajaa'ibaa ni fe'ata. Asii fi ilmoo ta'eetis. Ilmoon ganaadha ganaa baatii. Amma naa xuxxoo fi waan bitee bitaa. Ganaa baatii meeqa hafe ni beektaa? Saddeeffaa. Bar ganaan amma naa afaa isaa fi kanaa hundatti yaadee bitee. Amma takka hafe ganaa. Amma takka garaan qabdu naaf hin jaalladhu. Amma takka jechuun baatii saddeet jechuun amma takka malee. Garaan qabdu amma ni bitee. Amma dhugaatti hima asatti. Wallaan hin qabu. Yoo karaa kunis geessu maanta nama. Nama mantu jechuudhaati. Ati gita kenna shunkurtaa kam jibbu itti Dirqi hin jibbuure shunkurtaa. Okkoo yoo nan jibbe mee rabbi naa hin jibbisiisin osoo nan jibbe mata seentee waa nu goota. Aadi hin godha maali. Wallaahi. Si godhee miila sirraa dhiqee si shukkuumee waantu si godha. Nama amma mana shukkuumtuure miila qonna hiitee jira. Hin fiigirree si shukkuma. Siraatii fiiguu baate si shukkuma ture. Yoon dhukkubsadhe moo. Lakkii rabbi nan dhukkubsine. Laa wallaahi namni hundi waliin dabara. Namni hundi takkaa mishii galee. Namni hundi adda dabarfannaa namni qabu jira kan qabnee jira. Namni hundi takkaa miti. Namni hundi wal addaasi. Amma Fatiyaanuu gaafa Hamzaa dhaaltu shunkurtaa hin jaalattu timaatimii hin jaalattu. Waa hedduu jibbitiin. Ani garuu hin shakkuun turre hangaarraa garaa hin qabajee takkaa yaadee hin beeku kan fuudhu. Dhaggeeffadha yaadni beektaa ani sababa itti waan kana ture jeetti akkuma garuu irra deebi'ee dubbachuu kanatti akkuma waliin deemnee waliin nyaannee jijjiiramta akka sirriitti nagarni beektaa. Lammaffaa ani garuu hedduun gammadan shillimaata qabdaa kan kana waan hin jee kana dubbachuuf ani hedduu yaani sababa rorroo qabnu jecha agartee miti akka idiftee garnaa qabattee naaf fudhatuun barbaachisee galee. Hangaan waan biraa bira dabree jechuun gisee ati dalagaa dhuftu shaanxaa keeffata ishee mana kana eegee deemte illee maal akka itti fayyadamtu dhiiruu biyyoon duraa fayyadamtee wayiin irraa Ilmoo tursiistee booda gara qabattee ji'a hanga takkaatti yaadee cinqamu jira si galee. Ni beektaa? Maaliif jennaan ani akka ati guyyaa wal dhufne san akka qacam gooteetuma amma takkatti galaftee dhaltuun barbaadu jira si galee. Dhugaan banaa. Kanaafuu ammoo yoo dhuguma saniin garaa qabaatte natti himu. Yoo ammoo dhuguma saniin jiraannaan hanga rakkoo jiru natu beekaa miti. Meeshaa mana kanaa gaafa dalagaa deemtu agartee miti fattashuun natti naftuun siin diiguu dura. Hattaa farshaa kanan tolqabe. Wayina duubaan yeroo gizee namni gaanii beektaa miti kanam tokko tokko gizee hammaama dhaquu gizee ijaarsaa jira fuutee agartee miti hammaama gizee dhaquu deemu fa'aa suuta keenya cabsateeti. Hammaama dhaqee achitti keenya liqimsee dhufee ijaarsaa jira. Ati eenyu akka si garaasise kan nuti. Astaghfirullah. Dubbii dhugaatiin bara. Eenyu akka si garaasise? Eenyu si garaasise miti ni hin beekan. Dhalaaleen baay'ee warri Itoophiyaa kun agartee danda'ama ni beektaa. Gariin maaliif osuma jaarsa jaalattu agartee miti. Karaa sababa roorroon jirtu kanaaf jecha aboo mee maaliif ati takkaffaa diina baay'ee nu gidduu deemu ture miti. Mee obsi aboo gurbaa kana dafee ammaan tana jalatti hin dhaluuti. Maaliif fayyadamu fayyadameeti. Hangee na jaalatu adda baafadhee ammallee sobeellee hojii jiraadhee manga duraa kanallee firraa dubbii adda baase. Yoo heddullee si keessa jiraata baay'ee. Amma naas bichaa qophaa jirtu beektaa. Kanaafuu mee waan dhugaa sana. Amma nam tokko bira jiraata. Na jaalattaa miti. Sin jaaladhaa baanis. Kanaafuu waan dhugaa sana lafa kaa'e. Yoo dhugaa san dhuguma sanitti dhugaa san lafa keessee haala gosaan kana booda shuruuruun ta'e maashaallah faquraasi. Garaan borceedhaati biyya kana namni Ruuza nyaata. ruuza nyaataa miti. Habsaa gisee nyaatte habsaan dhiibbuu garaachuu dhufate. Wallahi garaa hin qabu lubbuu. Wallahi Naamun. dhugaadha. Ni wallahi. Haramsi keessa. Baal tolfadhu. Tamam. Fayyina. Wallahi garaa hin qabu. Naamun taa wallahi laziim garaa hin qabu. Ani maal ni beektaa yaadee hin turre si galee. Yeroo ati hidhaa jirtu gaafa ati hidhaa jirtu san boof dhiyaate egaa ati boof maallaqa hunda kafalee bakka ati guyyaa kana baataa jiru osoo eeguu ture gartee miti. Ani akka tasaa fireedii na dhufee ture na dhukkubee ture guyyaa ati hidhaa baate sanuu na dhukkubuu ture si galee. Fireedii na dhukkubuu ture na dhufee na dhukkubuu ture. Asumaan itti na qabe anuma fireedii dhiqatee ati silaa baatee turte. Yaannee miti wanta akkas hin fayyadamu. Itti si yaanne. Kalas amma garuu jijjiiramallee ofirraa argee dabarfannoodhaan jirallee jee yaadii osoo hin taane baatii dabree jennaani jechuun nama hundi takkaa miti fireedii namaa ka 27 dhufuu jira 26 ka dhufuu jira hundi takkaa miti ka 30 dhufus numaa jira sii galee ani fireedii kiyya 30 faa 31 faa dhufa ture duraan sii galee gisee akkam dhufu 28 20 fi maal faa dhufa malee kaza ani fireediin kiyya guyyaa dabarsee jennaan 30 irraa achi dabree jennaan maal deeroo jee yaadee gale malee mushitti yaadee garaa hin qabaa jee jijjiirama ofirraa argee illee hin yaadne. Bileetuma. Inni dhalaa jeetis yaadee hin natti nafe. Yani bileetuma kee kata biratti jette jechuudha. Shakkitee kaatee faasa ilaalte. Ayyoo malee. Ani bara badan faasa kanaa isii hin laalleeti. Biyyoota isin biyyoota geree ta'e taasise agartee. San faadhiiru akkas isin dhalaan hin danda'amte ni beektaa. Tuba ani sii garaa qabdu irraa faasa fuudhee fidee si gonfachiisa. Yani Reessi godhaame. Wanni biraa yoo ta'e wanni biraa yoo ta'e waan biraa yoo ta'e dhugaadha waan biraa yoo ta'e yaadi rakkoon qabu laakiin faasa bitee yoo fajaartii teetii ta'e xabiidha adiidha maaliif jennaan. Ani ni beektaa dhagi yeroo guddaan namni biyya kana keessatti dhaluun barbaadu si galee nafatanuu faadhaa fi waan kana goota faajii yaadee ture. Ani garuu ammoo namni tokko ani bilaas jalatti hin dadhabne ni beektaa bilaas jalatti bu'aa bahii guddaa hin dabarsine. Maaliif? Ilmoo isaan dhaluudhaaf malee. Galee. Ani ilmoo gara qabachuun kee na boonsaa na gammachiisaa hamilee na godhaan. Kanaafuu ammoo lakki wanni kun gaa yoo duraan isii keessallee wanni kanaa kan jiraatu taate arraan tana kanaas addan baafadhee dhuguma sanitti isii gaafadhee yoo ammallee dubbiin siillee naa fudhatamuu diddee kanaas fuudhee Mustafaa geessee achiin booda ammoo rahaa isii gohisee jira keessa waan jaahu na keessa jira. Maali osoo hin dheeraan goosistu. Siin gohisaa garuu rahaan tun Garuu ta maali gisee ilmoo garaa qabanii fi dhageeyyan ta ilmoo gisee garaa qabanii fi ta ilmoo gisee garaa adda hin qabnee waladdaa lammaffaadhaan Fakkeenyaaf namni hirriibuma keessattuu jechuun gizee jaartiin garaa qabdu xiqqoo xiqqoo suuta irraa deemanii beekan. Ammoo gizee garaa irraa hin qabne kaa'atii dadhabbiimatti jiraata namni jechuudha. Kanaafiin ka akkaan sirraas qusadhu lammaffaa akkaan si kunuunsu maafin si gaafadhe waan biraatiin miti. Ati amma ishee alhamdulillah maaliif jennaan beektaa ilmoon ni maala wanni rabbi sii kanne riskiidha. Laakiin ilmoon osoo itti yaadin ilmoon tun osoo itti yaadin dhufuu sii tuqu waan ajaa'ibaati. Wallaan. Amma madinoon kee taa'ee ani akkanas taatu akkas hin taatu jennaan amma maaliif murciista? Laa hin dadhabee wallaan. Maal si dadhabsiise? Eessa deemte? Jechuun irraa uffata dhiqee maal jee intalli dhiqee dhufee dadhabee sammuu Rabbi si haa gargaaru. Namni akka kiyyaa jabaan hin jiru. Dhugaa. Gaafaan silaa dubraa ifee irraa afaan irra amma irra jirtu irraa Amma akka aariifaan na gubbatti ilaalettee jijjiba. Wallahi sanii aslan akka ati na gubbatti ilaalle ni beekan. Maaliin beekta? Kanumatti. Tayaa. Maali jaalatee kophee fixee na fuutee maraattee. Jaaladhee si fuudhus bar namni eega mana galee faaya jijjiiramuu danda'a miti. Kanaaf jijjibeesti. Hin jijjibeessi. Wallahi jajjabeessuu fi miti fayyaa hin qabu. Ee dhuguma sanatti yoo fayyaa qabaatte malee garuu aarifoota kana na godha aarifoota na godha jettee akkas hin jajjabeessine jetti. Ani yoo mana as ciistee hoo asoo minisirraa dhaqee asumatti agartee miti waan barbaachisu godhee akkuma hammaa bichaadhaaf lafaa kaatu. Agartee miti asii gosi hin danda'u. Galata. Kanaaf ishee yaadde. Galata. Amma karaa saafuma sin geessu jechuudha. Nageessi. Si barbaachise taanaan nageessu wallah. Garuu ani akkuma nageessite nageessuu baattee garaa hin qabu. Garuu booda nageessuun kee dirqama. Ganaa amma waan baatii lamaa waan ga'een miti ree. Uuma baatii takka akkasii sii galee. Saniifuu booda nageessuun kee dirqama jiru. Waan hin jiru. Kalaas galatoomii ani garuu beektaa ayyaan tana dhuguma sanitti waan isin keessa jiru gaafadheetiin yoo isin amanuu yaani waan kana yoo akka malee kana akka itti Na na egaa asii dhaabaatee ol fuunee naafeeti bar baatii lama ga'uu jirra. Baatii baatii fi guyyaa. Ani nin beeka bar. Ani isaa wajjin Baatii lama jira. xiqqishoo ta'e. Dhugaadhaa bileetis dhufee hin agarreeni garuu ammoo silaachiifa jittu gizee yaani hojii jiraamti mana kana keessa akka bileetii qabdu ni harka ture miti garuu ammoo akka ilmoo sitti hafee jiru shakkiin sammuu xiyya keessa nama jirti si galee. Ani garuu ifuma kiyyaa fi dubbiin tun yaani na rabbashu jira torba eega guyyaa eeggatta viidiyoo sun akkasuma goote piraankii na goote jechuudha. Kan irratti kalaas sillee na agarsiisu jeetumaan ani kaameeraa kaadheetiin jira garuu si galee sitti agarsiifne malee. Haasoo garuu haasoo kun haasoo Yoom dhugaati. yoom kaameraa hatte? Amma tana kaameeraa kaadheetiin jira. Wallaahi jedhe. Wallaahi kaadheetiin jira. Hin qaanfattu ati xiqqishoollee. Akkam gara? Isa hatte kaameraa. Ani kaameeraa armaaniitiin kaadhee Laa Saantaa rakkoo gaafadhe. dila kana guutuu nama asiistee kaameraa kachuun ehee viidiyoo wallaahi. Akkam ta'e bidare. Amma mistara keenya waan nuti xabii mana keessa naaf yaate haasoo inni miidiyaa irra kaameraa katteemu. Ani jechuun ni beektaa haadha mana kiyyaa hangana jaallattuu fi hanga anis jaalladhu yookaan immoo ilmoo qabachuun si kunis taakiiduma nama goosisuudhaaf malee waan biraati miti waan hin qabneef. Garuu ammoo kana keessatti yoo si dabalatee Namoota wajjin piraankii ta'ee jechuu jirta jechuu deemta. Asii fi hundinuu yaani yaani bas jira miti. Ani si wajjin. Dubbuma si keessaa fuudhee siif taati yoo ati ammoo waan hin taane haasofte gadhiisuuf hin deeman. Jechuun ani si wajjin piraankiin safaatu bara hedduu jaallatanii beekama. Anaan safataalee. Duba jaallatama kaameraa kattee waan akkana. Waan badduu haasofte reetu waan gaarii haasofte miti. Osoo garuu ammoo har'aan tana guyyaa sun beekaatiin akkas godhee lakkii wanni san faasni san kan geelee kiyyaateetti ala gosaan qabamtee jirta. Rabbi si haa qajeelchu. Salaamata gaafadhu. Ani kaameraa arguutti hin jiru bargatu mallaalu jira malee. Noo kaameraan hojjetu. Ijji wallee duruu nabba lama na taateen saa. Atummaa namshee salaamta gaafadhu inni eegartu booda. Siin gallaashee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hordoftoota keenya gaarii. Garuu viidiyoo tana gaddisuuf deemtaa kiidhaasa. Ati gadi hin dhiisin jennaan gadi hin dhiisu ammoo. Tuba afaan baala jiru taasu illee Maal asuu ni baala? namni jaartii gisee garaa qabdu soota maarree godhaa mammati. Kun haati daree kun ammoo maali? Isheen hin fayyadamu. Hin fayyadamu jaartii. Maaliif wal fuune ree kana yoo akkas hin taane? Wallahi maaliif daawwaa immoo wal fuune. Akkasiitii hordoftoota kabajamtoota keenya aarifoo waan namni taphanne hundaan taphata dhugaa dubbachuu fi yoo isinitti tolle like godhaadha itti bashannana. Yoo isinitti hin tolle immoo amma booda waan akkanaa ittiin deebiin ittiin deebiin viidiyoo akkanaa nuuf hin bareechaati isumaaf comment barreessaa anaa miti. Jijjiiri. Akkasii gaa hordoftoota keenyaa har'aan tana gaa ayyaana akkaan godhe garuu ni egarte isinillee ayyaanilleen garuu immoo qiliinga silaa keessan dhufu gaa akka An dhugaa jirtuun siif hime asirra beeksitu waan hin taane haasee malee. Silaatee irra kijibaa osoo tiree kaanii kijiba keessa jira baasuudhaan. Obbolaatiin. Kijibni jiru baay'ee dhugaadha. Dhugaadha. Ayi waan jiru hima dhugaachiin booda nagee jenneen fiiduu biraatiin wal Wanni jiru hin jiruree dhugaadha. Garaa garaan qaba garaan qaba ilmootiitiin garaa qaba. Alhamdulillah ilmoon kennaadha. Kennaa rabbiiti. Himuullee hin geenye garuu yoo nama dho'ise booda gisee garaan guddate isaa fideen jira. Isiniifillee gaaffii ta'a isaafillee gaaffii ta'a. Innillee mana hojii jirra ni beeka. Kan guyya tokkoonuu ilmoon ni hafti. Sawa lala ilmoon guyya takkaan nama ni hafti. Mush guyyaa hedduu dhiisi. Laakiin ilmoon riskiidha kan rabbiiti. Garuu booda amma dho'isee jechuudha amma garaan qabu jee dho'isee booda gaafa garaan guddate lafaa kiyyaarra garaa hin qabaa jiruun fide ilmoo yoomiiti feetan haadha dura garaa qabdi jettanii feetan waan feete jechuu dandeessan jechuudha isinillee isattillee itti dhagahama gisee isin akkas jechuu eegaltanii laakiin amma osoo ganaa baatii takkaa baatii lamaa hongeen gisee dhibee guyyaa isaabbachaa dhuftan gaafaan dhalli likkii dhufa waan ta'eef. Bareeda. Baga lafa jala lafa keessa. Fuutee yoom fuutee yoom sii dhaltee yaari koo siin jaansa dhugaa amma inni kun dhugaa baana jettee yoo feete achillee garagaluu dandeessa. Amma garuu amma irraa isaabbachaa dhuftee atillee hin qalattu. Ani duraanumaa isaabbadheetiin hin deemu jira garuu sii galee. Wallaahi. Maaliif jennaan? Osoo manatti nimna isaabbatee deemtu. Ee yaadaan ni beektaa? Okay jaartiin tiyya gaa akka guyyaa walitti hidhamne irraa bireetiin tun dhufne. Ani garuu yoon guyyaallee beekuu baadhe baatii sana shakkuun kiyya numa eegalama si galee. Fakkeenyaaf yoo oofnee oofnee ilaan gaba guyyaa ani hidhaa raabii irraa torbaan takka yookaan torbaan lama fudhadhe jechuudha. Gaafa silaa baatii 9 yookaan immoo baatii 9 geesse kalaas 15 kana keessa ayyaana daltii guyyaa kana daltii jee murteessu ni beektaa? Guyyaa 15 kana keessa daltii jeetumaan murteessa. Inshaallah hanga viidiyoo ajaa'ibaa qabannee isiniif dhiyaanutti. Assalaamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.